Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu ilmaan Oromoo marti keessanuu, baga jiraattanii irra geessan isiniin jecha. Egaa irraan tana jechuudha, aappii bareedaa quraana warri huruufa barattan jechuudha, akka barsiisaatitti jechuudha, qubee takka takkaan isinii addaan babaasee isin barsiisu tokko isinii qabadhee dhufeetiin jira. Egaa viidiyoo kana like, share godhaadha, wal biraan gahaa jechuudha, irraa fayyadamaan isiniin jechuu barbaada. Egaa amma mee asumaan gara aappiitti waliin haa yaanu isiniin jedha. Appilikeeshina Play Store keessa argachuu dandeessanii. Egaa erga Play Store keessa gad seentaniin booda asirratti gad dhoytanii jechuudha, bakka search jettu sanarratti Quraan Teacher gootanii itti barreessitan jechuudha. Kunoo haalumaan ammaan tanaan itti barreesse kanaan yoo itti barreessitan, kunoo aappiin kana jechuudha. An amma gabbuufadhee waan hin qabuufu gaa open godheetin seene, isin download godhattanii mee as keessa gad seenne walumaan ilaala. Kun jechuudha, yeroo dura keessa gad dhuftan haala kanaan darsii takkarraa hanga darsii 71tti qaba jechuudha. Mee tanuma jalqabaa waliin ilaalla. Tanuma waliin ilaalla mee amma. Erga haala kanaan irra gad dhoytaniin booda jechuudha. Kunoo mallattoo viidiyoo ta jala jirtu xiqqoo tan irratti yeroo takkaaf gad dhoytan jechuudha. ألف باء Hunda isaaniitu mallattuma jala jirtu takka viidiyoo kana irratti gad dhodhoytan jechuudha. جيم Kunoo haaluma kanaan jechuudha, qubee takka takkaan jechuudha, barsiisaas akka barbaadanitti filattanii jechuudha, ka sagaleen isaa irra isinii bareedduu taate filattanii akkasitti irraa barachuu dandeessanii jechuudha. Mee ammas biroo waliin ilaalla. Kunoo akkasumatti jechuudha, hundiif jalaa qaba. أج أك أخ Hurufa sirritti nama barsiisa jechuudha aappiin kun. ذا ع أ با Egaa warri hurufa barattan jechuudha, gabbuufadhaatii sirritti irraa fayyadamaan isiniin jechuu barbaada. Egaa viidiyoon kun yoo isinitti tole, like, share godhuudhaan nu jajjabeessaan isiniin jaa. Warri quraana guddaa guututti jechuudha, quraana 30n barbaaddan jechuudha, Koomentii jalatti nu barreessaa, isiniif hin fidaa isiniin jaa. Egaa hanga viidiyoo birootiin walitti deebinutti nagaan nu turaan isiniin jaa.